Bikapitaa qabaachuu dhabadiisaa, horii qabaachuu dhabadiisaa, Oromoo gargaaruu dhabadiisaa, miskiina gargaaru, beelamaa nyaachisuu, biyya misoomsu, kanarraa dhufee asitti biyya kana misoomsu. Biyya kanaaf hojjechuu malee badiimaa qaba badiin isaa. Maaliif badii jibban jennaan waa afurtu naaf. Badii takkaffaa waan jibbaniif abbaa qabeenya qabsaawaa ta'uu isaati. Badii jaali nama qabsaawaa ta'e isaati. Nama ofii hin hawwatu. Yoo bira ganda isaanii qabeenya qabaatu abbaa qabeenyaa ta'e kan baramu Beezi adii kan alaati silaa qaluu baatanii niitii namtuu waraanaa silaa fuuluu baatanii akka badriin yaaboo yaaboo kuloo silaa na jalaa tuquu baatanii. Yeroo hunda beekaan kee, hoogganaan kee, abbaan qabeenyaa kee sadanuu beekaadha. Ija mirgaa ija bitaa gurra bakka qaama keessaa hamma fedhamas kan fedhamas mee qubatti ilaalla. Xuyyan ataa haala lisaan hasuudiyya waan guddoo takka waan kabajaa qabu ta'uu qotte takka rabbiin hoggantuu baasuu fedhe arraba namaa itti haasaa jira. Kuni badrii ol kaase malee waan gabbuus hin qabu ni mul'ise malee waan dho'ise hin qabu. Nuti ergaan hawaasa keenyaa dhaabu jara keenya biyyi tun ta'e biyyi nuti keessa jirtu tun ta'e diradawaan baanoon biyyummaa humbaadha biyyi ta'e saniif biyya teenya keessatti yeroo wanni akkanaatu dhufte warra hooggansa keessa jirus warra biizinasa keessa jirus hundumaa warra hooggansa keessa jiru akkuma waliigalaatti akka jedhan nama ifimatti if dhiibu jedhan waa keessaa taphaadha lafaa sun nama dhibu jedhan kamatti deemu jechuudha kamatti hafaa xarafa jira madditti deemina hooggansaas ilaa walakkatti hojiis ilaa walakkatti biyyaafis nageenyaafis waan uummata keessan fayyadu takka illee if duubatti irraan deebinaa dhaabsinni isin dhaabu tokkoffaan kan lammaffaan nama keessan jabeessaa hoogganaas haa ta'u hayyuus haa ta'u abbaa qabeenyaatis haa ta'u akka jedhan Oromoo dhuguma baaftu Oromoo waan hunda mafaasaa fittee beeku nama firri gurgure jedhan alagaan muka boqqollootiin maal jedhani qoronqondaa jechuudha muka boqqollootiin bitattii jedhan raasha gootee jechuudha. Akkana jechuun afaan biraatti wal jabeessa malee jabduu jalaan bahanii jedha. Nama jabduu harkaanuu qaba. Afaan qarree irra jirra. Kanaaf uummanni nu nyaatuu bari. Uummanni gadhaantummaa nu bari. Uummanni hoogganamuu malee hoogganuu nurratti hin beeku. Uummanni hiyyummaa malee qabeenya nurratti hin beeku. Uummanni wallaala malee beekumsa nurratti hin beekne hakkoo cimaa keessa jiran amma. Maaliif akkamitti uummata kana akkana garree nyaata? Wanni isinii dhaamu. Waan cittoon jettee jira cittoo tokko jettee jira wajjin bulle yoo jette qeensa qaradhu addaan baane yoo jette cooma qaladhu jettee jira sirriitti isin agartu dubbiin gowwaan maqmaasa nama fassarsiisee yaani namni maqmaasa illee fassaru maqmaasa illee fassara maaliif fassaru jechi kun jechi cittooti an jechi cittoon jettee isin dhaamu jira nama tokko illee qabu qabeen jiru maqaa namaatti dha'utti hin jiru beeku wajjin bulle yoo jette qeensa qaradhu addaan baane yoo jette cooma qaladhu. Akkana jechuun amanuu fassaraamee uummanni keenya waan masaa kanaas waan hedduu hin jenne islaama maasillee fassarani. Humna qabeenyaa, humna hooggansaa, humna beekumsaa bakka sadeen kanaa isin dhabiniin isin jaabu. Jabduu wanni isin dhaamu tana kanaan alatti ammas hoogganaa kee yoo ta'e abbaa qabeenya keetii yoo ta'e cufumaa'u Oromoon ammas waa hunda masaa fittee beeku. Dhungannaa alagaarra dhungannaa alagaa mannaa ciniinaa fira fi wayyaa jedha. Ciniina dhungoo alagaatirra ciniina fira fi turra wayyaa jedha. Asii achi ka jennee isinii beeku gabaabinatti jara keenya yoo wal jabeessa malee jabduu jalaan bahan jabduu harkaanuu qaba. Arrabni hooggansa keenyatti hiitu. Arrabni abbaa qabeenyaa keenyatti hiitu. Arrabni hayyuu keenya beekaa keenyatti hiitu. Nun baasu haa cinaa dhaabbannu sagalee. Jarrabaa gadaa sammuu barbaachisaa wal jaaladhaa wal kabajaa wajjin nyaadhaa wajji jiraadhaa.